Qalbii isaanii keessa wal jibbaan jirtu Rabbiin araaramu jedhan baatii tana keessa. Mee Rabbi jenne walii haa dhiifnu inshallah. Afwan lillah. Afwan lillah. Mee jedhaa takkitti. Afwan lillah. Lammata irra deebi'a. Afwan lillah. Homaa inshallah. Warra Ramadaana kana Leeylaa Qadrii qunnamu Rabbi isin haa taasisu. Haga waraqaa 3 harkaa qaba. Inshallah, inshallah. Nama 3 harkaa qaba. Xiqqoo daqiiqaa 10 naa kenna namni waa himtaniilleen inshallah. Daqiiqaa 5 takka naa kenna. Waraqaa nama 3 harkaa qaba hin gartanii. Ijoollee takkaa du'aa'ii goonee eegas nullee xiqqoo namni warra Iskandariillee waa guuruu qaba inshallah. Maashina yoo Rabbi jedhee nama 3 harkaa qaba. Hamzaa mucaa jedhamu ka Abdurrahmaan fi haati Zamzamiiti fi Haniifa mucayyoo jedhamtu ta Abdurrahmaan harkaa qaba. Poostaa lamii kana dura yoo an ol seene natti kennan ijoolleen tun harka ol fuudhaaf hime. Khayriin addunyaa kee jirtu mara Rabbi isaanii walitti haa qabu. Ilmaan san ilmillee fayyallee darajallee ilmaan san Abdurrahmaan, ijoollee Abdurrahmaan tan Haniifa fi Hamzaa kana Rabbi ol haa fuudhu. Zamzamii fi Abdurrahmaan illee umurii barakaa Rabbi waliin haa kennuufi. Akkasuma namni na kenne doolaara 1000 warri Koala Tree ka jedhamu transportation qabanii doolaara 1000 hangaatuun irraa fiddee kennite. Warra san bizinasa isaanii barakaa Rabbi keessa haa kaayu. Makiinan isaanii bakka deemtu barakaa haa taatu. Rizqiin isaanii Rabbi wali qabee guutee ta halaala bira Rabbi haa kaayu. Akkasuma inshaa Allahu mee namni gabaabaa tokkuma feene nama gabaabaa nama 10 nama 3 arganne doolaara 500 5 na warri dheengadda hin qunnamatin anarra takka nama jedhee doolaara 500 anarra takka jedhee nama kennu nama 10 inshaa Allah. Haji Bashiir Gabbaani Bashiireyni Naziireyni gad dhufe Haji Bashiir kunoo 500 takka Haji Bashiir du'aa'ii kaassii qabanii 2 hin murta inshaa Allah hin guurradha waan sin kenna waan rakkoon hin qabu. 500 3 Abu Imraan 500 3 nama 10 tanaan gaadha 3 inshaallahu. Mee Haji Bashiir kan hajaa khaassii qabanii takka harka ol naa fuudha. Haji Bashiiri wallaahi nama Rabbi malee waan dalagaa isaanii hin beekne ummata muslimaatii godhaa jira. Yoo xiqqaatte yataamaa 200 yookaan 250 biyya adda adda naannawa Oromoo keessatti, naannawa Sumaalee keessatti, naannawa kunoo lafa Arabaa keessatti rakkataan ummata keenyaa bakka jiru nama 100 ol, 200 ol yataamaa qallabu jira. Sumaalee irra deemanii dukkaana namaa sinnii kanaan dhawanii qabbanaaf oowwa kan jenne abbaan yataamaa harka qabe anaaf jannana keessatti darajaan keenna akkana jedhan Rasuulli bakka sanii Rabbi isin haa gaayu. Maqaama Rasuulli hawwaniiftu jira. Namni yataamaaf if qabeef an jannata keessa wal qixa jedha. Maqaama sanii Rabbi isin haa gaayu. Abbaa yataamaa Rabbi isin godhe Rabbiin maqaama sanii Rabbi isin haa gaayu. Ilmaan teessan mara baarii isinii godhe barakaa Rabbi haa godhu. Warra maanguddoo lamaan isin kaddamtan san Sheekh Alii Jaarsootii fi haadha Abdurrahmaanillee aafiyaa bareeddu Rabbi haa kennu. Sadaqaa tun ta balaa deebiftu Rabbi haa godhu. Ta rizqii isinii fiddu Rabbi haa godhu. Duraa duuba keessan malaa'ikaan haa deemtu. Abdurrahmaanillee inshaallah Abu Imraanillee barakaa Rabbi haa godhuufi. Mee nama gabaabaa tokko inshaallah. Nama shanii geete yoo Rabbi jedhe. Dolaa 500 shani kunoo dhufe abboo Haji Jimma. Yaa Oromoo meeqa kootu maashaallah. Wallaggaa tokkicha kana qabna. Duraanii tokko qabna mee tokkichi kun itti nu haa dabalamu maashaallah. Nama shanaffaa inshaallah. Du'aa'ii goone kakkootu kakkootuma ta'i khayrii Rabbi si dabarse nama shanan tana goone dolaara 500 kan. Maashaallah. Maatii obboleessa keenya kana Wallagga keessa muslimni jiru yoo jettan kan kana guyyuu bara baraa sadaqa kun haa jayyo. Muraada Rabbi haa gayo. Rabbi dhihoo tana xiqqoo dhibee itti ergee Rabbi irraa deebise maraayyuu inshaallah dhibee san ijaaba Rabbi si haa godhu. Maatiin kee maatii barakaa si haa ta'an. Haadha manaa fi yookiin umrii abada Rabbi isinii waliin haa kennu. Khayrii addunyaa akiraa Rabbi si bira haa guutu. Isteeta birarraa dhufe namni kunillee ilma Aliyyii Umari. Dolaara 500 maashaa Allah. Mee harka ol fuudhame Aliyyii Umar Haji Aliyyii Umar Rabbi nu haa haafiyu. Keessaa duuba Rabbi isaan haa haafiyu. Abboo as dhufuu hedani biyya Ingilizirraa maatiidhaa dhufi karaa qabamanii dhibamanii karaa deebi'anii Rabbi Ramadaana kana fayyisee nutti haa fidu. Abboo Rabbi nutti haa fidu. Keessaa duuba isaanii Rabbi haa haafiyu. Du'aa keessanii Rabbi haa araaramu. Jiraa keessa Rabbi umurii barakaa haa kennu. Doolaara 500. Obsa, haji obsa, abboo obsaa jiru. Yaa obsaa jiru, maasha Allah. Obsaan abboo ibsaa tala fuune. Yaa warra jiru. Haji obsa. Abdalle. Intala barakaati Rabbi si haa iyyaa. Intala khayriitii Rabbi si haa iyyaa. Intala rizqii deetu Rabbi si haa iyyaa. Intala wajjaalatanii Rabbi si haa iyyaa. Ummaa teessan Rabbi gaggaba san irraa kaasee Rabbi haa aafe. Keessaa duuba Rabbi haa aafe. Maasha Allah. Ummu gabaabata. Hagana guun insha Allah. Ijoollee du'aa'inaa godhaanii tokko maqaa dhadhayinaa jedhe. Muraada Rabbi haa qabu. Maasha Allah. Maasha Allah. Darara 6000 dhufe, shaafi shaafi. Asigaa 6000 dhufe, maal haasoftan? Ajjani kan ta'e asigaa 6000 isi warri haasawu kunoo. Qaasim haasawa dhiisa haa jena. Doolaara 6000 dhufe, 6000 dhufe. Haji Abdallee obboleettiin doolaara 6000 kunoo kaashee ergan. Abboonis isaa quba qabne dibi Rabbi isaanitti haa godhu. Fayyaa isaa quba qabne dibi Rabbi isaanitti haa godhu. Khayriin ala biran dorromne bara isaanitti haa dhaaltu. Abboo barakaan samii keessa jiru, barakaan dachii keessa jiru, ta dachii ol isinii baasee, ta samii gad isinii buusee, barakaan umrii, barakaan fayyaa, barakaan ilmii mana keessanitti Rabbi haa qabu. Haadha teessanii Rabbi haa araaramu. Abbaa keessan umrii barakaa Rabbi haa kennu. 6000. Alhamdulillah jayyuu 6000. Meeqa baa natti qaba natti ulfaattee jiru. Guddatte inshallah 6000. 20,000 takkaa fuuna jenne. Amiin, hospitaala jira jedha. Haji Kadi, abbaan Ali. Bara Isa Haji Kadi, Haji Kadi, Haji Kadi Rabbi nu haa aafiyu. Keessaa duuba Rabbi haa aafiyu. Bara Isa Rabbi nu haa aafiyu. Fayyaa Isa Rabbi isaanii haa kennu. Fayyaa mataa isaati Rabbi haa kennu. Uma gabaabduu namni waan fide kun akkuma Abdallee kana dib yoo goota. Umurii kenna. Bira dabarree iyyuu bari Hashee Abdallah inshallah. Bira tar. Salaamu alaikum warahmatullahi. Dhiifama.